Hidhattoonni bilisiginnaa aanaa beddennoo keessatti armee tokko reebanii ilkaayyoo cabsan hawaasa dirqamaan gara leenjii waraanaatti geessuu cimsaniitti fufan. Baasa qindaa'eef Caalbooree Addunyaa. Godina Bahaa Harargee aanaa beddennoo naannoo gaara mul'ataatti dhiyoo kan taate Ardaa Dheertuu Raamis ganda Manduuloo jedhamu keessatti lukkeeleen faashistii bilisiginnaa raayyaa ittisa biyyaa deemtanii biyya eegduu maqaa jedhuun hawaasa dirqamaan guuranii mana hidhaatti walitti qabuun dararaa jiraachuu jiraattonni gandichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Impaayera biyyaaf hin tolle tiksuuf jecha bara dhufaa fi lufaa ilmaan Oromoo irbaata rasaasa akka taasisan ergamtoonni sirna faashistii abbaa irree tiksan tibbana sodaa lolaa kallattii danuun Itoophiyaa irratti gaggeeffamaa jiru raafamuun guutummaa godinaalee Oromiyaa keessatti duulli uummata humnaan gara dirree waraanaatti guuru cimeetii itti fufee argama. Kanumaan wal qabatee bitamtootni labsii bilisiginnaan gadi buuse keessa fayyadamuun dantaa dhuunfaa isaanii adeemsifachuu aadeeffatan kaadroonni PP maqaa kanaan namoota ukkaamsanii waajjiraalee gandaa fi aanaleetti walitti qabuun gariin maallaqa irraa nyaatanii gadhiisaa jiraachuu fi kanneen harqalleeyyii ta'an ammoo gara ibiddaatti erganii bobeeffachaa jiraachuun mul'atee jira. Haaluma kanaan aanichatti bulchaa Ardaa Dheertuu Raamis Katee namni Muraadee Yaayyaa jedhamu akkasumas itti gaafatamaa bulchiinsaa fi nageenya araddichaa namni maqaan isaa Obsaa jedhamu waliin ta'uun adda durummaan hawaasa irratti yakkoota adda addaa raawwachuu irratti argamu. Namoonni kunneen hidhattoota hedduu of jala hiriirsuun halkan ulaa yookiis balbala namoota ibsanii jiraattota qabuun harka dudduubatti hidhanii haalduree mooraa waraanaaf gara manadhaa waajjira araddichaatti oofaa jiraachuu dubbatu. Jiraattota ukkaamsaman keessaa namoonni maallaqa qaban kaffalanii ba'aa akka jiran yommuu ta'u kanneen of harkaa dhaban ammoo reebichi hamaa fi miidhaan qaamaa irratti raawwatamaa jiraachuus ifoomsanii jiru. Bifuma wal fakkaatuun torbanuma kana keessa jiraattu gandichaa kan taate armee maqaan ishee Aadde Faaxumaa Muummee jedhamtu maatii ishee keessaa kan qabame gaafachuu wayita gara waajjira araddichaa dhaqxu milishaan PP maqaan isaa Abdulaziz Muhammad Abdurrahmaan jedhamu reebicha cimaa irratti raawwateen ilkaan tokkorraa cabse tokko laaffisuun miidhaa hir'ina qaamaa irratti raawwachuu jiraattonni ibsanii jiru. Harmeen kun hir'ina qaamaa irra ga'e qofaan kan dhiifamte osoo hin taane badii malee yakkamtee hidhaatti darbatamuun dararaa ulfaataa keessummeessaa kan jirtu ta'uu fi haadholii hedduunis sababa abbaa manaa isaaniif jecha hidhamanii raarfamaa jiraachuu jiraattonni ONN dubbise dabaluun addeessanii jiru. Kaabinoonnii fi loltoonni bilisiginnaa maqaa gibiraatiin uummata aanaa Begii saamaa jiraachuun himame. Falmataa lammii dabalata qaba. Godina Lixa Wallaggaa aanaa Begii magaalaa Begii keessatti loltoonni bilisiginnaa fi kaabinoonni PP maqaa gibiraatiin namoota hojii daldalaa garaagaraa irratti bobba'anii jiran irratti saamicha daangaa hin qabne raawwachaa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Akka jiraattonni manitti kaabinoonni fi loltoonni PP waliin ta'uun maqaa gibiraa dhiyeeffatanii tarsiimoo saamichaa baafachuun nama maqaan isaa obbo Maarkos Yaadataa jedhamu gibira qarshii 150 gaafachuun qarshii hanga kana hin qabu waan jedheef qofa buna kuntaala 25 jalaa saamanii deemuu ibsaniiru. Jaleewwan dantaa dhuunfaa isaanii guuttachuuf tattaaffii guddaa godhan kunneen namoota nyaataaf dhugaatii daldalan irraa qarshii 50, abbootii qabeenyaa konkolaataa qaban irraa qarshii 70, abbootii qabeenyaa baajaajii qaban irraa qarshii 15, namoota dukkaana qaban irraa ammoo qarshii 25 hanga 100tti saamuun kufaatii dinagdeef saaxiluun jireenya tadheessaa jiraachuu dabaluun himaniiru. Murni bilisiginnaa loltootaa fi kaadiroota isaa shiftummaa leenjisee uummata nagaatti bobbaasuun yeroodhaa gara yerootti maqaa adda addaa tarreessanii saamicha daangaa hin qabne raawwachuun ilmaan Oromoo kufaatii dinagdeef saaxiluun gadadoo fi hiyyummaa keessatti kuffisuuf hojjechaa jiraachuun ni beekama. Magaalaa Asallaa keessatti dargaggoonni duula waraanaa hidhattoota bilisiginnaan ukkaanfaman 280 ta'uun ibsame. Adinasaaf Caalwaa fi Biyyaa. Godina Arsii Bahaa bulchiinsa magaalaa Asallaa keessatti hagayya 18,2026 irraa eegalee hanga gabaasni kun qindaa'etti dargaggoonni 280 ol ta'an afaan qawwee bilisiginnaatiin walitti qabamanii hidhaa keessa jiraachuun maddeen magaalichaa arraata biyyoolessa Oromiyaaf eeraniiru. Akka maddeen magaalichaa jedhanitti dargaggoonni hedduun ukkaanfamu bakkoota garaagaraatti ilmaan hiyyeessaa fi dargaggoota irratti duula ba'uun adamsanii gara dirree waraanaatti bobbaasuuf halkanii fi guyyaa dhala namaa irratti bobba'uun soora allaattii taasisuuf sochii jabaan murna bilisiginnaan taasifamaa jiru ammaataa dhufuu ibsaniiru. Bulchiinsa magaalaa godinichaa keessatti taateen duula waraanaa jechuun hawaasa ukkaamsaa jiran yaaddoo jiraattotaa ta'uu maddeen ibsuun dargaggoonni ba'anii galuun waan hin danda'amneef rakkoo keessa jiraachuu fi maatiin isaanii illee waliin rakkataa jiraachuu dabaluun dubbataniiru.
Impaayar Itoophiyaa barootaaf dhiiga saba bal'aatiin jiraattee waan barteef har'as karoora sana tolfachuun lafee lammiilee caccabsuu, dhiiga dhangalaasuu fi lubbuu akka baala mukaatti harcaasuun umurii aangoo dheereffachuuf carraaqaa jirti. Keessattuu ergamtoonni sirnichaa garaa isaanii bulfachuuf gurguran dhiigaa fi lafee lammiilee qulqulluu fi ilmaan hiyyeessaatiin badhaadhanii gamoo ijaarrachuun ilmaan isaanii biyyoota gurguddoo keessatti barsiifataa akka jiran ija saba bal'aa duraa kan dhokatee miti. Loltoonni faashistii Abiy Yemen magaalaa Dambidolloo keessatti dargaggoota 300 ol dirqamaan qabanii karaa leenjii waraanaatti ergaa jiraachuun dhaga'ame. Caalaqaa Fanfayyeeraa dabalata qaba. Godina Qeellam Wallaggaa magaalaa Dambidolloo fi aanota ollaa hedduu keessatti loltoonni faashistii Bilchiginnaa hagayya 21,2026 dargaggoota hedduu baay'inaan 300 ol ta'an jumulaan ukkaamsuun leenjii waraanaaf qopheessaa jiraachuu jiraattonni magaalichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Akka jiraattonni Oromiyaa Naashinaal Miidiyaaf himanitti magaalaa Dambidolloo ganda duwwaa 1 hanga duwwaa 7 fi gandoota baadiyyaa garaagaraa keessaa afaan qawween manneen amantaa fi karaa gabaa akkasumas bakkoota hojii dhuunfaa namootarraa deemanii dirqiin konkolaataa fe'umsaa fi waraanaa irratti naqanii gara ganda duwwaa 8tti walitti qabanii jiraachuun ifoomeera. Magaalicha guutummaa keessatti daa'imman umriin isaanii waggaa 18 gadi akkasumas barattoota yuunivarsiitii wayitaa ammaa kana boqonnaa gannaaf maatii biratti galanillee bahanii galuuf yaaddoo jabaa keessa galuun gabaafameera. Walumaa galatti haalli ammaa golleewwan Oromiyaa mara keessatti murna piippiin geggeeffamaa jiru sarbama mirga namoomaa calaqqisiisuun cinatti kufaatiin Impaayaratti isa mul'ataa ta'uun kan beekamu yoo ta'u, furmaanni ammoo uummanni Oromoo bakka jirurraa falmatee xumura itti gochuu akka qabu jiraattonni Oromiyaa Naashinaal Miidiyaa dubbisee dhaamaniiru. Saawud Arabiyaa fi Joordaan aleellaa shororkeessummaa otoobisii nageenya Siiriyaa naannoo magaalaa guddoo jiru irratti raawwatame balaaleffatan. Gabaasa qindaa'eef Chaalchiksaa Sirnaa. Saawud Arabiyaa fi Joordaan boombii aleellaa otoobisii hojjettoota tika Siiriyaa fe'ee ture naannoo Damaasqootti irratti xiyyeeffatee namoota hedduu madeesse balaaleffatan. Ministeerri dhimma alaa Saawudii ibsa sanbata kaleessaa kenneen aleellaa shororkeessummaa balaaleffachuun mootummaan isaanii Siiriyaa waliin tokkummaa guutuu akka qabdu ibsuun tarkaanfiiwwan mootummaan Siiriyaa finxaaleeyyii fi shororkeessummaa ittisuuf fudhatu deeggaree jira. Ministeerri dhimma alaa Joordaanis boombii kana aleellaa shororkeessummaa jedhee balaaleffachuun Siiriyaa fi uummata ishee waliin tumsa qabaachuu isaa irra deebi'ee kan mirkaneesse yoo ta'u, hokkoraa fi shororkeessummaa bifa hundaan nageenyaa fi tasgabbii biyyattii miidhuuf kaayyeffate kuffisee jira. Akkasumas nageenya, tasgabbii, abbaa biyyummaa fi tokkummaa naannoo Siiriyaa akka deeggaru irra deebi'ee ibseera. Kaleessa boombiin daandii cinaa otoobisii hojjettoota humnoota nageenyaa biyya Siiriyaa irraa geejjibsiisu daandii Maaruunaa Altaal baadiyyaa Damaasqoo irratti rukutee akka ture televizhiniin Al-Ikbaariyaa Siiriyaa madda nageenyaa wabeeffachuun gabaasee jira. Waboon zoonii ba'aa aanaa gubbaa qorichaa keessatti tarkaanfii diina irratti fudhachuu beeksise. Irree fi gaachanni uummata Oromoo waboon zoonii ba'aa Oromiyaa godina Harargee lixaa aanaa gubbaa qorichaa bulchiinsa magaalaa Ardiim jedhamu keessatti kaleessa gayya 22,2026 loltoota faashistii Bilchiginnaa irratti tarkaanfii fudhateen hedduu du'aa fi madoon adabee injifannoo cululuqaa gonfateera. Tarkaanfii kanaan humna waraana Bilchiginnaa irraa battalatti 7 ajjeesee 15 ol madeessuun injifannoo boonsaa gonfateera. Gama meeshaatiin qawwee akaamaa 3 hidhannoo 15 fi jorooroo bireenii abbaa 200 boombii fi waanii 2 bilbila ismaartii 1 fi kopheewwan garaagaraa irraa eeguun galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif taasiseera. Tarkaanfii abdiin sabaa waboon loltoota faashistii Bilchiginnaa irratti fudhatu cimee itti fufa. Injifannoon uummata Oromoof.